sana baasattoota ta'uu hin qabnu jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatummoo waliin hidha lubbuu laanne. Waliin hidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'urra hin jirru nuti. Galanni uummata Oromoo miileena sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoom iyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaa raafamtu kana ni raafna. Raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qabmane taati. Aannan qabmane ajaa'ee ni bada. Akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qaba. Amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabattaa? Ni shakkitaa? Ni qabanna. Shakkiin tokko hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, baankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ta'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isa immoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Attam jirtuu nagaa fayyaadhaa. Dubbii gaggabaabduu dubbii lama haasawama roon sa'aa lamaa ol walitti dhaabee godhee haasawa mi'aawaa namni haasawa mi'aawaa walitti dhaabee haasawuu hin danda'u uumarraa namni haasawa za'aa lama walitti dhaabee haasawa maaliif haasawinni marroodhaa mi'aawee jennaani waan dhugaa dubbatuuf waan dhugaadhaaf qabsaa'uuf. Waan haqa himuufi mi'aawaa dhugaa yeroo hundaa'u ni mo'itti dhugaa yeroo hundaa'u dhageeffattee hin quuftu dhugaa yeroo hundaa'u dhageeffattee hin hifattu dhugaa yeroo hundaa'u ni mo'itti laala dhugaa yeroo hunda ni mo'itti marroon za'aa lamaa ol walitti dhaabee uummata guddaa san walitti qabee lafa bilisoomsan wallagga keessatti uummata bilisoome magaalaa keessatti walitti qabanii guyyaa goottan. Oromoodhaa ibla 15 waliin kabajanii jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yeroo duraatiif guyyaan goottan Oromoodhaa lafa waraanni bilisummaa Oromoodhaa bilisoomse. Lafa waraanni bilisummaa Oromoodhaa bilisoomse uummata keenya. Fedhiidhaan jaalalaan akka oopidoon dirqiidhaan qawweedhaan maallaqaan gunaadhaan hidhaan sochitti baftisoon ta'in uummanni keenya bahee waraana isaatii wajjin guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa goottan qabsoo Oromoodhaa walitti dhufee eeguu kabajatu Oromiyaatti kun yeroo duraatiif gunjoo. Lafa waraanaan injifannee diinarraa kaafni irratti yogguu kabajuu jechuudha. Duriis dho'isaadhaan miliqaniitumaa akkaatuma jiran dirree leenjii keessatti waa hedduu hin godhamaa ture. Amma garuu lafa humnaan diina keerraa kaaftee osoo diinni kee ka jaldeessaticha horii akkas ilaalu guyyaa goottan Oromoodhaa lafa Oromoo irratti kabajuun kun ka duraati waaw hedduu natti tole haasawama roodhaa idaan dhageeffadhee. Idaan irra deebiin dhageeffadhe takkaan dhageeffadhe ammaas miidhaa paanjee irraan deebiin maasii takkaan laaleen maasii miidhaa paanjee irra deebiitii laaleen maasii uummata harka dha'u uummata miira uummata irraa mul'atu fuula uummataa ka'ii fuula laaleen maasii sigalee kana qofaa miti addeebiitii ammaas oopidiyoo laale sa'a oopidiyoon barana ibadaa dhiifte. Bara dheengaddaatii fi bara kaan mudawwar kaatanii kaloyitaa kaatanii soomana mukanaa hunu jibbisiisanii soomana laaqanii shimalis abdisaatii fi taayyeen hundi mudawwar kaatee sanuurraan bireeddu a'uzubillaahi minasheexaan rajiim soomana an bara dheengama lameen dabale kana mudawwarii fi kaloyitaa firan keenya eegaan taayyeedhaa fi shimalis gubbatti arge hoofimaa fi mudawwariis waliinin jibbe rabbiin natti hin kaanjeetiin firraa baqadhu. Barana maaltan oopidiyoon isaanii mudawwar kaatu hin garre intala eenyu Adanech Abiibee dhaata Finfinnee keessa shiita kaattee fooxaa shiitaa takka darbattee
warra somana iddu ta'e somane jara obbilota hin gar hay addisu argaati warri amantiji waisu gaggaariin sun gaggaariin sheekh shimalis abdisaadha sheekh addisu aragga sheekh taayyee danda'aadha sheekh eenyummaasi sheekh abiy zinnaash sheekh eenyu sheekh zinnaash waa meeqa yaa rabbi amantii islaamaa tanaa wadaaqani amantii islaamaa kan taatu jarri kun takkaa istanyaa godheen beekuun ol seenee masgiida warakkaa bakka imaamaa ta'a Itoophiyaa keessatti dhaqeeti bakka imaama maddii kaane biyya Ameerikaadhaa kanatti namni hogguu ol seenu masgiida deemee istanyaa godhe qaama kee qulqulleessi janaabaa qabdaa dhiqattee jirtaa barga islaamaati nama kiristaanaati dhiqattee jirtaa jettee ol naqxa Itoophiyaatti mangistii dhufe jedheetti duraa hiiqanii masgiida keessa hin gubbaa san taa'a shimallis baawira shimallis takkaa istanyaa godhe hin beenu shimallis takkaa miila firraa dhaqee hin beenu shimallis miila shirukkaawu achi bakka imaama ta'a imaamtichi miila shimallis kaa jaawu miila taayyeedhaa lubbuu dhagaa mootummaadhaati obsee tuuf nyaan qabachaadhaa obsee cal je'eta laala mee oppidi'oon bara dheengaddaa rabbii ja'aati imaama nurratti rakisheessanii jibbinee mudawwar nurra billeessanii an mudawwar caffee raammis kaachuu dhiisee haniin qabuu gabbee facaasee maaliif mudawwariin qabu hundinuu shimallis na fakkaate mudawwariin qabu hundinuu addisuu araggaadha shimallisiin qabu hundinuu zinnaashii fi balaaqala haloyitaa fi firraa facaase soo barana eessa kutan barana eessa kutan barana dubbii marroo naasawee fi akkaataa akkaataan oppidoorratti arku jiru wal maddii qabeetiin garaan kun laal akkan laal na qabbanaa jira akkan na qabbanaa jira akkan na qabbanaa jira xeerama soomanaan soomanaan islaama seenee naasawu wanniin ol seenee haasa'eef haasawa marroon haasa'eef akkaataa oppidoon keessa jirtuutu wal maddii qabee ilaalee garaa kana na qabbaneessee dheebuu na baasee irraa dubbachuudhaaf ol seenee jechuudha oppidoon marroon taatu dhoysaan beekuu finfinnee jalaa lolu jirraa ja'a marroon taatu dhoysaan beekuu oromiyaa guutuu keessa wal geenyee jirraa ja'aaso marroon taatu dhoysaan beekuu viidiyoo waraabaati lafa bilisoomsine magaalaa bilisoomsine keessaa haasawaa jirra je'ee hunoo viidiyoo gadhiisa dhoysaan beekuu akkam goon sigilee waa hunda saaxileeti haasawaadhaa jira lama dammaasii hunoo meeshaa ni qabnaa meeshaa qabnu kana diinarraa hiikkannee jeete haasoo marroo meekkan duraataan dhoysaan beeku silaa meeshaan qabnu loluus dadhabnee jirraa dhokanneetu magaala keessa deemnee mootummaan kun hedduu nu rakkaa jiraa bakka deemnu hunda nu jala seeneeraa ummata keenyaa gara gorru dhabnee silaa je'e silaa rooya amma amma lafa bilisoomsine gubbatti guyyaa waraana bilisummaa oromoodhaa kabajaadhaa jirraa ummata walit qabne bayi waardiuma isaa marsitee ummataa marsitee teessu eenyu harka duubaan laalee ayyeroo hunda guu waa laalu duubaanii waa laalu an nama na dura dhaabbatu laalu yeroo hunda isa duubaanii soo hin laala maaltu duubaan jira wayi waraanuma isaan duubaan qawwuma isaan hidhatan way wahuma isaan hidhatanii deemaniin way mudhii isaanii way zinnaara isaanii way ija isaanii maal joolleen Abiy Ahmed eeydu Ripaabilikaan gaardii fi maal jetta way joollee marroo eeydu iji isaanii walganteessu hidhannoo mudhiin isaanii akkaataan isaanii dhaabbinni isaanii akkam namatti tolu namnummaan san arkeehu yooni waan san hin deeggarre ati yoo warra waan sanii mormu taate eessaan gaciiftee rafta eessaan gaciiftee rafta you cannot sleep ansilaan oppidoo ta'e waan san tunatti addeemu jira eessaaniin gaciisee rafa hayi marroo akkasiin lolu marroo akkasiin koonfidensiin haasoo waraana bilisummaa oromoodhaa kataa'ee qawwee osoo baaskaan dhoyne ilaammatee takka takkaan dhawee hayi lafaan dhawee barja agargadee saayiba saatiin hoguu qixxeetti akka dhayeeti eebar irra buutee lafaan dhee waliin jan joolleen ta'achaadhaati lolu jirti lolli guu sadarkaa kana ga'e
warri ati loltun kun qataru magadu qatarun gud tangubba romni jirkan trob qatara gadu qataramt tangubba romni jirkan trob wudabati akas jollen teiseti ilamatte doite mata facasera muddi sarrukute mile sarrakute ra sinja tae jollen koflata bachada wuli qosada lul jirtechu lolli gusarka hanage akka injifatte beete jirta hana woni marro nde ngedde qofadi me kestada abate qawwe lafan kawje takka qawwe lafan da takka qawwe lafudada woni kesti haso dubbin nama worana ani galti fuguni mirga sigalti kan hoggu qabso mirga sigalti guni sifi injifanno iddu human jirini kana malin barambeteni marro fan kana malin barambeteni yerumo lolli te hundinu yeruma lolli warani motummada abi woli qabet nama kum shangeese de mati gere khana gare khaysa warba da guraje asgenak osoni wobon achi asimban oso isan ngere yo muynikatti lafti gara miti muynikatti wolde shimbiron fam mo khodo itte qawwe banan yo khan qawwe to kuwat isan ke isafi barre saati khani orisa mukhatti fitani caccabani khana jolle warara dutte khaccabe khana bomal tati katatan bar wobo da nufite wobo qawende abonu tiqawen doyne mal tata mal tsimudete bar isarka qawen barrete nutwo bode sene qarrete finne mila caccabne lal huguni warani silulu dafsi qoppe fami warane derre qawwe barrete qawwe dabala dawni shimbirro mukhululte yo qawwe qawwe marrum fa malifin adan malifin adan enyu wajji lolaj rabeh enyu dulay milisha e gadda milisha takko milisha wala gheesti lensani nama khenya by the way qortum mi fituda af galal qortu yensan hujir olchu da oromo oromo dan dawu naftanyan amat libashan tam oromo rutte apply goda turte wala garatte ma qoteewnu ma jo oromo da tul qabani khair gicca mila faraqatti akkakas tak lam tak akkakas guyin mila lam tak lam wara akkana khada woni qabani wara mila faraqakas baktakka khas qawwe olqabi qawwe gqab qawwe achi qabi qawwe ifi qab wara khana woni qabani ti opidion ya opido wallahi isngowa me akkamitti waan akkasii foto haftini maxxansitan anafa arkami warrummaan islaashii lolumma marroon faan erkanii akkamitti waan akkasii huno milishaa wallagga bahaa keessaa shanee belleessuuf if qopheesseera jeeti foto barre obeenni maxxansa laa ilaaha illallah yaa niin gammadee guune obeenni akkas jiru niin gammadee yaa oppidio wallaahi jabaadhaattiidha waan kana addan dhaabinaatti ufa wobo isin garu guyyaa lama daa dhuftanii irraayi hun dagatinaadha siire guyyaa lama daa dhuftanii irraayi hun dagatina akka dagaa qabsoon boodha akkitti qabsoon jabaattu akkan oppidion wallaahi sanfaa waan gaarii gootan leenjii sanama keenya leenjii kennaadhaaf leenjii xixiqqoodhaa miti leenjii gurguddoo kennaaf qawwees itti hidha siire namni oromoodha namni oromoodha akka gaaritti beeka arra akkuma marroon jee qawween gurguddoon isaan hidhatan qawween halaalaa kiiloomeetira sadirratti ilaammattee yoo barbaadde ijis keessaa fuut yoo barbaadde gurra sirraa fuut siire yoo barbaadde ilkee haaduu sii baaftu qawwee akkasiisan arraan tana warri abiyyittiidhe dhaqeeti osoo qawwee takkan dhuhaafne hoodhaa jee facaasee hoan biraa baqata kana oppidion barana wanni masgiida irraa hanqatteef mudawwar dilli sun gaafa kaan waan xiqqoodhaatu nuti deeggaraa turreef xiqqoollee bee jarra kun oromoodhaa dhiiga oromoodhaa qabanii jenneeti harka dhodhooyinneefi joolleen huggu ol daddarban waan ifiin utaaltu seeti nuuti ol daddarbee mee yoo wayyooytanii jenneetti dhiifne oppidion ifirra fincaa turte amma bakka if kaayan dhaban bakka if kaayan goda seenan gamana ilaalan waraabessummaa oromooti
karena tu faham dengan injur. Mal deh ben. Akan sama ni mas sama tu seni walaupun. Ifi boleh faham dia begonya tan sama tu file. Akasi. Irdeh be baga guya gotan orang atin geisani. Kapsul orang muda cimat ademun. Wabon jawab cademun. Jabin umat orang muda. Karena boleh umat ni orang muda tifi. Warani bersumpah orang muda awalit hilang. Warani bersumpah orang muda. Karena boleh ilman kesan tahu umat ni orang muda hubat nabi kesafi alatis. Bakki irratti investigoduuk abdan kana booda oromoon waraana bilisummaa oromoodha yoo bilisummaa oromootti amanta oromoon cunqursaa jalaa bahuudha qabdi jettee itti amanta qaraan oromoo gabrummaa jalaa baasuudhaaf ittiin tinniftu yoo jiraate waraana bilisummaa oromoodha gargaaruu qofaan dasir yootti amanta qaraan sammalee hinjiru qaraan sammalee hinjiru Kabso kara negara ini jen berdejer hingjer tu, merut atau hidar aja abse basur afta awur hidar jurus nama na. Warana bersumpah orang mau tak kabur rayu rafis abat ajaru tu, abse kalit tidak geti suda. Kara negara ti, firdiweti mana murtik piat ni, maljani ni, danyam malje, abukato malje, balakala, iram pada, abukato hingjeru, danyan hingjeru. Biaya serang kamne, biaya mungkin aman jirre, biaya namni sering kenyang hati, kapso kerana negara kapso marida hingjiru, no, hingjiru. Warni jira, nama afan ini behundu betan, afan ini behundu betan, afan ini behun, nama afan Frenchi behun, afan Frenchi kau behun. Afan robot itu ya oleh abu sigel teun jen mal tu gelap. Nama afan alian bekhun, laki afan Frenchir atir abu sigel teun jen mal tu gelap. Nama afan kauwe bekhuni, nuti afan kapso naga jenne wareg meka kafalle itu dapat atur. Dewan saat isan afan kauwe dah bekhun, nuti mo. We think like we are more advanced. Afan gerte warra, afan warra gudhe itu berani. Umat mahi me, kauwe malam bini, nuti afan kerana gatin jenit hasil jerai tu. Just wasting of our time. Apa sih? Karena orang naso, energi han tak save gula, sangat nak, anda berai. Eh, akan bodun beri ni gerte, akan bodun dewan. Energi han save gula, orang nafir. Berasa semua ni hidup berita. Alhamdulillah beralih. Semua ni berana takka. Samarin sene abna hidun oh tak kerja. Lama dah masih zalleng jawab baca fujur. Jawab betul. Kandur semua nu ugd saa. Durza segeri fi walakat furra. Amma zas diet furra. Zat kaji nara ragat zal mag ragat. Kerana rumah kau Amerika hidu berana lafa. Datang kau. Belang kau, ibuun kau. Dulu sahur bihana belang kau, ibuun le. Sebenarnya mereka dah khazan tertuda, belang kau, ibuun le dah. Berana lens kau bana, ibuun kau. Ibadah file masih akan menjawab dah. Ulama intinya bijaksa, darasan intinya doa je biasa. Akuma malas gothanu malas ibar sheikhul intinya tu visa murefi. Kau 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 menjadi. Ulama intinya tu visa murefi malas. Visa murni fi, so ini yadin flightin batin. Ulama intinya, berana Abiy fi tikhita mura, Abiy fi Ramadan kan khaisa, Abiy fi tikhita murtani, visa gothani fi, malas berat aku nak baguja ida, haram malas irgu. Ulama intinya, hanat mut anak gudara kawan, Rabbin khatani arkadua gadin debis, hanafu biji khaisa. Doai jebesa, ayuni doai goda, abotin doai goda, ulamain tinggi doai goda, darasan tinggi doai goda, afan somana kanan doain isitigotan lafambut, doain nama isimir, nama isilale, su nama
nama isinra ajje su nama qaete san ufe isin samutti gotan du'a in sulafan butu kanafu du'ae wor biya afan kadda talja mirqana du'ae tugoda ala khanais worre masgida du'ae worre masgid bilali fi worre masgid tawfik dranu egrejir isan wa urwurati durjira yirondaw masgidni musata hullemen why oromorati they are very active kada oromoda tarawih khayset witri khayset salat khayset suud khayset takalaf khalin bekhan warren sheikotin imamun masjid khan lameni takalaf khalin bekhan sheikotin masjid khan lameni rund duain gudan masjidni hundi kasigoro daqaf masjidni hundi duai barana ya rabbi abiyi fi zinashi flightin rabas jarla fa gaddafi jarla fa billise jarra khulla fa najisejra ya rabbi dandeisa flighti gama kheti ah visa gama kheti irgif jati duai tarajibesa akkegarit wefin jamali baati ta rabbi belma sirejir nakhadda isrifin daga akasi yero gari qabadda kanawli nasaw wali shir qoray war baad dunyo khan disa somar khisa shir na mi amma shir na gudaw jibi mal nagut mi mal nagut mi mal nagutan fitin shir gutan fitin ibtan isini taatu shir gutan isini tabatu ibtan shir na gudaw chu sun bar rongila nama shir na gudaw way oromo da sar nama shir na gudaw ita mali ma nama gafat wa kendu ban islan wa personali khidu ban de cafira misir rahaswe hasbe bo cafira ska dabni aburu ti shir na gudaw je wel ni fakkat why oromo da why khis ndu badeti is ruwan masi please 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 share na goda please hay hay wori kas jetan irede biada wori please share na goda mari bra naga hay yo tef share godan yo ntane fin godan at one ken aso inne share na goda khada maltu bit hay wan saba aso it wan sani aso it wan kis ndu bad sire dan ta tis ndu bad sita tu share goda itigamad share gota itigamchu batid hidifta ichun yo wanki ya qofa hasen abo arraga wa mucafira misin qobatti wanki qofa hasachu da deba hangi sahibi khiya gerti wanki da walna daga isa da walna da bar safa kanjichun fakkatu gafas male share na goda once a word kazetan please think about it thank you